Way tigistii asii Oromiyaa galteeti biiraa araqee wal cinaatti qabatteeti kasakkasaa jirta sitti haa tolu haadhoo koo gaafa galtan akkana ta'a akkanatti dhugaa jettee nu gorsa artama waan isaa akkam miyaati gookoo aara lakki aara suuta dhugisanuu aara tigistii ofitti baastee booda jaarsisii ofirraa si are akkasitti taa'ii kun ofataa jedhe. Bika kushiina madaamii keessatti guggubachaa baatiyyee taabbaatu sitti afaanitti si ho'ee anaa nyaatu saruuko ciisee akkasitti rafi abeet rafi hirriba kee maa kaate ka'uu shaggaa miti garuu odoo rafteetti fufte dhuguuf kaate dabaladhu nama gubde akkiin nama gubde asitti shunkurtii nagadda sirraa bareedeera haalli shunkurtiitti nagaddu haalati itti dhaabbatte hundi isaatu baay'ee sirraa bareedee jira haadhoo koo. Jabaadhutti muddi haadhuma. Kan na dhibu bar ijoollumti Oromoo jedhamtee maqaa dhooftu kun jechuudha. Yoo femmesanii feemesii ta'anii na argaa malee fakkee eenyuma shamarran biyya Arabaa ta'uufis yaadani jechuudha. Dhugaan sinitti hima yoo beekamanii nama kumaatamaan daawwatamanii waan gaarii yoo hojjetan waan boru irraa barachuu dandeenyu waan boru dhaloonni irraa barachuu danda'u hojjetanii odoo nutti agarsiisanii nutis isaan jala deemnee irraa barannee rakkoo maal qaba. Egaa nagaalleen dagannee ashama harka fuunee kabajamtootaaf daawwattoota hordoftoota keenya anis obboleettiin keessan nagaa kooti isinis akka nagaa fayyaanaaf taatan waaqayyo irraa abdii guddaan qaba. Egaa akkuma viidiyoo isinii ibsuu yaaletti jechuudha akkuma isinis beektan jechuudha. Ani tigisti qeequuf osoo hin taane hojiin ishii hojjettee nutti agarsiifte guyyaa har'aa hojiin ishii kun maaliif jennaan naaf hin liqimfamnes naafis hin fudhatamne jechuudha. Sababiin isaa mee maalirraa barannas kolfuu malee maalirraa argannas jechuudha. Beezawee ijoolleen keenya waan akkanaa kana irra jaalatu malee waan barumsa qabu laaluu daawwachuu hin jaalannu jechuudha. Iddoo akkanaa kana garuu tokkoffaadha jechuudha kan itti argamnu. Innaa amma fakkeenyaaf nuti kan irraa barannu akkamitti akka dhugaatii asii yoo galle dhugaatii dhuguu biraa fi araqee ol cinaatti qabachuu irraa barannamoo mee maaluma ibsamee bu'aan viidiyoo nama gadhiifamee haalli ishiin ittiin viidiyoo kana dabarsite bu'aan isaa maalidha. Akkasumas immoo gabaa namni nagadatu gabaa namni gabayya'atu bira deemanii gabaasan seeraata jiruun dubartiin takka akkamitti akka gabayya'achuu dandeechuu haadholiin keenya gabayya'atanii akka itti nu guddisanii agarsiisudha moo gamaa gamana isaa badhiiraa wandalaaxee ofirraa ba'aatiin luka gamaa gamana dhaabbatanii na argaa jechuun shurraabii handhuura mul'isanii na argaa jechuun amma kun Oromoo biratti amma Oromoo safuu beekaa waa hunda beekaa jechuudha. Isiniif galeemi ishii mataatti marannaan ishii aduudhafaa jennu haalli uffannaa ishii garuu hojii saniirraa hin deemu jechuudha. Kanaaf hojii namaa tokkos haadholiin keenya isa kana nagadanii hojjetanii nu guddisanii iddoo kanaan nu gaan hojii kana isiniif warroota namoota tokkootiif akka tuffiitti ilaaluu dandeechu. Haadholeen hedduullee har'allee hojii kana dalaganii daa'imman ofii barsiifachaa kan magaalaa jiraatan mana kiraa ofii kaffalachaa jireenya ofii kan jiraachaa jiran hedduutu jira jechuudha. Gizee tokko waan gaariillee yoo baranne baay'ee nurraa barbaachisa. Amma biyya galteerti tigiste akkuma beeknu hundi keenyaan beeknaa beekamtuudhaa fi meesiidhaa namoota hedduutu ishii daawwata. Ishii gara miidiyaatiin tokkoffaadha. Miidiyaa irratti na argaa jedhanii akkanumaan akka maraattuu ta'uu akka nama qalbii hin qabne ta'uu irraa hojii gaarii hojjenne shamarri takka gaafa biyya Arabaatii galtee maal akka hojjechuu qabdu akkamitti akka of jijjiiruu dandeessu hojii wayii haa xiqqaatu haa guddatu hojii wayii uumanii hojjetanii namatti agarsiisudha malee dhugaatii maxaxxii yaan akka kootitti maxaxxii dhugaa as ba'uun si jammar dubartiin araqeen dhudhu. Akka ganda keenyatti akka naannoo keenyatti dubartiin araqee dhudhu safuudha jechuudha. Sanuu kan dhudhullee dhokattee bakka namni hin arginetti dhokattee dhudhi malee akka namni argutti hin dhudhu jechuudha. Kun immoo mallattoon ishiin agarsiiste kan dubartii osoo hin taane kan durriyyeeti jechuudha. Biiraan illee immoo dubartiin haala kanaan biiraan dhudhu na argaa jettee biiraan dhudhu kunis ergaa tokkollee of keessaa hin qabu ergaa safuu cabseedha jechuudha. Innaa wanta dubartii irraa eegamu dubartiin tokko gochuu kan qabdu fakkeenyaaf amma dubartiin takka dhuddee sakkaruu jechuun siruma hin jiru jechuudha. Galee hin jiru kanaafuu waan hin jirre waan akkanaa kana jechuudha. Deeguma maraattuu taatifis deeguma waan barbaaddu hojjettee nama kafalchiistus yeroo tokko daangaa yoo darbanii ni ulfaata jechuudha. Deeguma deegeefillee foon deegaa nyaadhu jettee sareen deeguma
kan namoonni hedduudhaan jaalatamanis xiqqoo ishinan jaaladhani baay'ee tigist hojiin ishii dasna jedha istoofinni ishii dasna jedha waa baay'ee turraa deema waa baay'eedhaan ishii jaaladha garuu gizee tokko tokko yoo balleechan immoo nama jaalatasaan badiisaa sanitti manii akka irraa of arramudha jechuudha. Inna viidiyoo lamaan kana keessatti hojii kana hojii nigdii shunkurtii nagaduu mee namni hin naganne jirtu ani gara kootiin jechuudha yaa dagadeellee keessa turuu baadhu shunkurtiis mokkoreera timaatimas mokkoree jira jechuudha nan hojjedha maaliif hojiin cibbuun qabu kaa asittuu shintibeetii dhiqaan jirru asittuu kafana nagandaa kan sanuu kafana warroota dhiiraa miicaan jirru waa hedduu hojjechaa jirra jechuudha biyyoota arabaa kana keessatti kanaaf jechuudha. Hojii hojjetanii of jijjiiruun immoo cibbuu tokkollee hin qabus wanna nama qaanichu nama saalfachiisus hin qabus jechuudha. Kanaaf biyya ofii keessatti immoo biyya natsaannatii qaban keessatti kushiina madaamii keessaa ba'anii waanuma xiqqoodhaan hojii xiqqoo amma fakkeenyaaf hojii kana kan namaa bira dhaabbattee agaaf agarsiistu ofiishiitii uumtee odoo hojjette hojiin kun baay'ee bareedaadha. Hojjetanii haadholiin keenya huqqubii seenanii huqqubii saniin namoonni hojii kana hojjetanii saalimaatii bitatan hojii kana hojjetanii magaalatti lafa bitatan hojii kana hojjetanii jireenya ofii guutumatti jijjiiran nan beeka jechuudha hojii amma nigdii kana jechuudha. Namni akka salphaatti ilaala jechuudha. Haadholiin keenya immoo karaa ittiin hojjetan beeku. Yeroo nigdii kana nagadan huqqubii seenu akkuma guyyaatti hojjechaa oolanii huqqubii ofii darbatanii galu jechuudha. Akka nuti kushiina madaamii keessatti hojjennee gizee tokkoon birrii guddaa ammaarree itti fayyadama wallaallee jaanjofnu kan odoon ta'an isaan hoggaa keessatti huqqubiin gizee takka yoo baateef ishee sanii waan guddaa hojjetu jechuudha haadholiin keenya. Nuti garuu birrii guddaadhaa baatiidhaan argannu itti fayyadama hin beennu waan ittiin godhannus hin beennu har'uma duroomnas har'uma iyyoomnas jechuudha sammuu dhufaa qabna jechuudha nuti sijammar jechuudha dhaloonni ammaa jechuudha. Haadholiin keenya durii garuu maallaqa xiqqoodhaan waa guddaa hojjetu. Maallaqa baay'ee barbaadanii kanuma argatan hoggaa keessatti hangizee takkitti argatan waan guddaa waan ija qabu waan mul'atuun godhatu jechuudha. Inni galee nuti garuu waan akkasii san godhuu hin dandeenyu. An hoggaa maallaqa guddaa argannee miti hoggaa keessatti waan tokko mul'isuuf baay'ee ulfaata jechuudha nuuf karoora hin beennu. Maallaqa argachuu malee karoora ittiin hojjennu beeknu haadholiin keenya garuu karoora beeku karaa ittiin deeman beeku haala beeku jechuudha. Shamarri keenya baay'een gizee biyya arabaatii galanii beektanii rakkoon isaanii hin galu agajja tokko na argaa jedhu uffata salbaajii biyya arabaatii guuranii galan kana uffatanii qayyaratanii na argaa jedhu takka viidiyoo hojjetu takka suuraa kaanii topposotu gaafa ji'a 3 guutan garuu na dhossaa jedhu jechuudha. Na dhossaa jedhaniitti gaafa ji'a 4ffaa immoo biyya arabaa kana dhufanii akkuma baratan laayivii banatanii dhufanii asirraa dubbatu kana rakkoon biyya keenya akka galaniin galuun sirriidha. Galanii immoo na argaa osoo hin taane boqonnaa fudhachuu sirriidha. Ji'a 1-2 asiif achi fiigini boqonnaa fudhatanii boqonnaa fudhatan san irratti illee haala boqonnaa akkamitti akka fudhachuu qaban waan gaggaarii hojjetanii erga boqonnaa ofii fudhatanii bayyanatanii ka'anii booda hojiitti gizee seenan itti yaadanii maal akka hojjechuu qaban odoo maallaqa ofii san hin balleechin hojii tokkotti hiikamanii hojii tokko dalagaa wayii uummatanii dalagaa san seenanii kabajanii hojjechuu hin beekan jechuudha. Asii hin galu achi deemu suuraa ka'u viidiyoo faraa'u na argaa jedhu asiin deemu achi bakka saniin booda ji'a 2 gaafa ta'u maallaqni biyya arabaa galtu shamarri biyya arabaa maallaqa waggaa takka qabattee namni galtu hin jirtu jechuudha. Maallaqa ji'a 3 ji'a 4 tanarra qabannee hin gallu jechuudha hundi keenya baay'een keenya jechuudha. Asii yoo galan jim kufuudha jechuudha. Kufaati biyya arabaatii galtee immoo gaafa kufan kufaatiin taanidha jechuudha kan kuftu. Gaafa kufte san immoo ka'uun baay'ee ulfaata jechuudha. Maalifi kan argee dhugaa dubbata ananarra waan ga'eef jechuudha. Jalqaba waggaa 2 hojjedhe gizee nasii gale nan kufee kufnaan kufaatiin taaneen kufe jechuudha. Wallaalummaa irra kan ka'e bilchinna dhabuu irra kan ka'e malee immoo waa biraatiif miti jechuudha. Kanaafuu gaafa bilchinna hin qabaanne gaafa wallaalte gaafa dhabde immoo waa baay'ee baratta. Gaafa harka qabdu fira baay'ee qabda agati maallaqa qabdutti haga maallaqni harka kee jirutti firri gamanaan sitti duudee ta'u lubbuu ta'u saruu ta'u siifan du'a siin jedhu baay'eedha jechuudha. Garuu kan gaafa kufte mooyyuu sareedhamoo nama siin jedhu hin jiru. Laala argime biyya arabaatii galte kaleecha akka wayii godhatte har'a moo laala waan ishiin fakkaattu siin jedhu jechuudha.
Innaa shamarran keenya wanta akkasiirraa of eeggannoo godhadhaadha. Gizee galtan na argaa jettanii gaafa ji'a 3 6 wagguma odoon guutiin na dhussaa hin jedhina. Ijoollee baay'een akkas ta'aa jiru. Kanaafuu walirraa haa barannu. Waan walirraa barachuu dandeenyu tokko gizee asii galtan warroonni baay'izawee gara miidiyaa kanatti dhuftanii waa mul'isuu dandeechanii mul'isaati hojjedhaati nutti agarsiisa. Nullee sinirraa barannaa. Keessattuu warroonni fiimesii jedhamtanii beekamtanii argamtan kunniin waan nuti sinirraa dhaallee ta'u immoo gaafa asii galle hojiitti jijjiiru tokko nutti agarsiisaa malee kanumaan mana maxaxxii deemuu akkanumaan na argaa jechuu yeroo hundumaa waanuma kolfaa osoo hin taane kolfis yeroo qabas iddoo qabas jechuudha. Malee bakkuma deeman hundatti hojii bifa tokko haala tokkoon hojjechuun ani akka kootti nama dabbara jedhee tanan yaada. Akkoota ijoollee Amaaraa amma wanni annan jaaladha ijoollee Amaaraa keessatti baay'ee shamarran biyya Arabaa yoo galan hojiin isaan hojjetan baay'ee mee yetambiitu namni hin beektan leblame mucayyoo san ishiin takkittiin karaa baaste namumti iddoo guddaan geenye jedhu ishii takkittiidhaan jechuudha. Ishiin takkittiin gaafa biyya Arabaatii galtu guyyaa ishiin galtu hojiinan beekaa jechuudhaan inna Faasigaarra galtee iyyuudha. Inna asantaa ishii daawwachaa ture. Waggaa 3 moo 4 taateertan marga galte. Inna gizee sanamma waa ijoollee nama kan akka Abirish Ruutaa kunniin waa'ee yuutuubii kana hin beekan. Erga ishiin galte ishii jalatti baratanii meelaal obboleewwan ishii guddistee firoota ishii guddistee namumti ishiin hin guddisne jiru. Amma ijoollee akka sarraatinyaatti obbolatti qaxartee guddisaa harti jechuudha. Wanta akkasii san hojjechuun nutti haa baratu malee hojii tokko hojjennee of jijjiiruun nutti haa baratu malee akkanuma yeroo hundumaa bakka gatiin baasne deemnee kolfuu bakka gadiin baafne deemnee akkanumaan nu argaa jechuu osoo hin taane waan tokko hojjennee of haa jijjiirru malee jechuudha. Inna akkasii sinin jedha egaa viidiyoo kiyya sumarraa nan golabaa turtii gaarii baay'ee.